Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqa tokkoon Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqa tokkoon Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqa tokkoon Ameen. Kiristoos du'aa ka'eeraa, aangoof taayitaa guddaadhaan addaan bilisoomeera, seexanni diinni keenya hidhameera. Nagaan qabbanni addunyaa maraaf ta'eera. Waaqayyoon barbaada lubbuudhaan ni jiraattu. Waaqayyoon barbaada lubbuudhaan ni jiraattu. Sagaleen kun raajicha Amoos boqonnaa 5:6. Raajicha Amoos boqonnaa 5:6 irratti jecha kana kan dubbate naannoo Damaasqootti kan argamu Teqel nama jedhamu tokko eegdota gidduu nama ture. Iyyooraab kan jedhamu mootii Amoosiidha. Namni kuni biyya sanatti namoonni Israa'elotaa baay'een isaanii aarsaa lama dhiyeessu. Kan Waaqayyoof hin dhiyeessu, kan Waaqa tolfamaas hin dhiyeessu. Kan Waaqayyootiifis dhiyeessa, Waaqa tolfamaatiifis gaafa dhiyeessanii namni biyya Damaasqootti naannoo Damaasqootti argamu kuni Teqel kan jedhamu kun yeroo mootiin Iyyooraab moo'ee jiru sanatti namoota kana gaafa argu, namoota kana gaafa hubatu, namoonni kun Waaqa lama waaqeffachuu isaanii gaafa argu, innis Waaqayyoon barbaadaa lubbuu keessanii ni jiraattu jedhe. Israa'eloonni gamiin isaanii Waaqa tolfamaaf aarsaa dhiyeessu, gamiin isaanii immoo Waaqayyoof aarsaa dhiyeessu. Aarsaa lama gaafa isaan dhiyeessan argee maal jedhe? Akka gootanii aarsaa isin dhiyeessitan kun yookiin Baa'oolii fi yookiin immoo Waaqayyoof dhiyeessaa. Garuu morra caalmaatti Waaqayyoon barbaadaa lubbuu keessanii ni jiraattu. Egaa biyya sanatti Israa'eloonni bara sana caalmaatti Waaqa tolfamaa waaqessu. Waaqa miila hin qabne, Waaqa harka hin qabne, Waaqa hin dhageenye, Waaqa hin agarre waaqessu turan. Yeroo kana isaaniin isin yeroo hundumaa Waaqayyoon dhiistanii Waaqa tolfamaatti sababii sagaddaniif, Waaqayyoon dhiistanii Waaqa tolfamaaf aarsaa sababii dhiyeessitaniif, aarsaan keessan kun lama ta'eera. Yookiin Waaqayyoof aarsaa dhiyeessaa yookiin immoo Baa'ool Waaqa tolfamaatii fi aarsaa dhiyeessaa. Garuu isa dhiiftanii ituu Waaqayyoon barbaaddanii lubbuu keessanii ni jiraattu. Isa dhiiftanii ituu Waaqayyoo barbaaddanii lubbuu keessanii ni jiraattu. Waaqayyoon barbaaddannaan lubbuudhaan jiraachuun akka nurra jiru. Waaqayyo wajjin jiraannaan lubbuu keenyaan bor dabarree mootummaa Waaqayyoo keessa akka jiraannu. Waaqayyoon barbaaddannaan biyya lafaa irrattis lubbuun keenya harka diinaatiin akka isheen hin baaneef, akka tasaatti akka hin dabarreef Waaqayyoo yoo qabaanne akka nuti mootummaa Waaqayyoo dhaalluti raajichi Amoos akka itti nu barsiisa jechuudha. Kanaaf irra addunyaan nuyi keessa jirru gariin Waaqa tolfamaa waaqessa, gariin immoo Waaqayyoo waaqessa. Gariin birrii waaqessa, gariin Waaqayyoo waaqessa. Gariin qomoo isaa waaqessa, gariin immoo sammuu isaa waaqessa. Gariin immoo horii isaa waaqessa, gariin immoo humna isaa waaqessa. Kanaaf kana hundumaa dhiisne akka nuti Waaqayyoon barbaannee Waaqayyoo wajjin jiraannee mootummaa Waaqayyoo keessa lubbuu keenyaan jiraannutti raajichi Amoos nu gorsa jechuudha. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo har'a wanta waaqessinu beekuu qabna. Wanta sagannuuf beekuu qabna. Waaqayyoo wajjin jiraachuun gaariidha. Waaqayyoo wajjin jiraachuun bayeessa. Waaqayyoo wajjin deddeebi'uun baay'eetti mootummaa Waaqayyootiif kan nama qopheessudha. Namni baay'een garuu mootummaa Waaqayyoo galuudhaaf, mootummaa Waaqayyoo seenuuf, mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf ituu hin ta'in baay'eensaa harki caalmaanii biyya lafaa kana irratti qannoo biyya lafaa kana yookiinis immoo nyaatanii, dhuganii, sirbanii, waan hamaa hojjetanii, waan jalla hojjetanii biyya lafaa kana irratti xumuratee deemuu barbaada jechuudha. Kanaaf akka lubbuudhaan jiraattaniif Waaqayyoon barbaada. Waaqayyoo wajjin yoo jiraattan mootummaa Waaqayyoo dhaaltu. Lubbuu keessaniin akka jiraattaniif Waaqayyoon barbaaddadhaa jedha.
Egaa beeka wangeelaa qulqulluu abbaan keenya Maatiyus boqonnaa 7:7 irratti barbaada in argattu. Barbaada in argattu. Waaqayyoon barbaada in argattu jechuun maal jechuu isaati? Waaqayyoon hojii gaarii hojjedhaati barbaada. Waaqayyoon waan qajeelaa hojjedhaa barbaada. Waaqayyoon hojii gaarummaa hojjennee barbaanna. Hojii gaarummaa soomuu, sagaduu, kadhachuu, beelaa beela baasuu, dheebotaa dheeboo baasuu, hamaa yaaduu dhiisuu, jallaa dhiisuu, karaa hin taane irra deemuu dhiisuu, sirbuu dhiisuu, hejjuu dhiisuu, waan hamaa hojjechuu dhiisuu, waaqa tolfamaa waaqessuu dhiisuu, birrii ofii waaqessuu dhiisuu, sammuu ofii waaqessuu dhiisuu. Isaan kana goonee jennaan Waaqayyoon barbaannee hin arganne jechuudha. Waaqayyoon barbaadaa hin argattu. Waaqayyoon kan nuyi ittiin barbaannu hojii gaarii hojjennee. Waaqayyoon kan nuyi ittiin barbaannu hojii qajeelaa hojjennee. Waaqayyoon kan nuti ittiin barbaannu karaa Waaqayyoo irra adeemnee. Waaqayyoon kan nuti ittiin barbaannu wanta Waaqayyoo jedhe hundumaa raawwannee. Wanta karaa Waaqayyoo irra jiru hundumaa goonee Waaqayyoo yoo barbaaddanne lubbuu keenyaan maal taana hin jiraanne jechuudha. Lubbuu keenyaan maal taana hin jiraanne jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon barbaaddadhaa. Waaqayyoon barbaadaa. Lubbuu keessaniin hin jiraattu. Lubbuu keenyaan jiraachuu yoo barbaanne Waaqayyoon barbaaddachuu qabna jechuudha. Karaa Waaqayyoo irra deemne. Dhiiga namaa dhangalaasuu dhiifne, lubbuu namaa baasuu dhiifne, hamaa namatti yaaduu dhiifne, qoricha namatti hojjechuu dhiifne, nama hojjechiisuu dhiifne, daandii jallaarra deemuu dhiisne, sirbuu dhiifne, obboleessa keenyaaf boolla qotuu dhiifne, obboleessa keenya gargaarre, obboleessa keenya hutumne, namoota kufan kaasne, namoota dadhaban jajjabeessine, namoota beela'aniif beela baafne, namoota daaran daara baafne, namoota abdii kutatan akka isaan jajjabaatan goone hojii Waaqayyoo karaa Waaqayyoo irra Waaqayyoo yoo barbaaddanne lubbuu keenyaan mootummaa Waaqayyoo in arganna jechuudha. Lubbuu keenyaan mootummaa Waaqayyoo in arganna jechuudha. Kanaaf macaafa seenaa baraa isa tokkoffaa boqonnaa 16 irratti maal jedha? Lapheen Waaqayyoon barbaadu agammadu. Lapheen Waaqayyoon barbaadu agammadu. Waaqayyoon barbaaddadhaa hin jabaattu. Yeroo hundumaas fuula isaa barbaadaa. Yeroo hundumaas fuula isaa barbaadaa. Garboonni isaa ijoolleen Israa'el jedha. Waaqayyoon lapheen barbaadu agammadu. Lapheen Waaqayyoon barbaadu baay'eetti gammaduu qaba jechuudha. Maaliif? Mootummaa isaa dhaala wanta ta'eef. Mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf Waaqayyoon barbaaduun dirqama jechuudha. Waaqayyoonis barbaaddadhaa hin jabaattu. Yeroo hundumaas fuula isaa barbaadaa. Yeroo hundumaas fuula isaa barbaadaa. Waaqayyoon barbaaddadhaa hin jabaattu. Namni Waaqayyoon qabu, namni Waaqayyoon barbaadee argate jabaadha. Namni Waaqayyoon barbaadee argate jabaadha. Yoo beela'e hin quufu. Yoo dadhabaate hin jajjabaata. Yoo daare daarri isaa waan tokkotti hin fakkaatu Waaqayyoon qaba. Abdiin kutatu. Bulee keennaan galata Waaqayyoo ta'e. Yoo nyaates yoo dhuges yoo uffates uffachuu baatus yoo qabaates qabaachuu baatus maal jedha? Galata Waaqayyoo ta'e. Maaliif? Waaqayyoon barbaaddatee argateera. Fuula Waaqayyoo argateera. Fuula Waaqayyoos barbaadaa hin jabaattu. Hin jabaata jechuudha. Waaqayyoon barbaadaa hin jabaattu. Jabeenya namatti uuma. Yeroo baay'ee seexanni maal nama goona? Gaafa nuyi Waaqayyoon fuula isaa barbaaduu dhiibnu abdii nu kutachiisee ganamas yoo baanu galgalas yoo baanu akka nuyi yaaddoofnu akka nuti dhabuu odeessinu akka nuti beela odeessinu akka nuti harka keenya keessaa fira hin qabnu nama hin qabnu maaltu na gargaara an abdii hin qabu mana hin qabu qabeenya hin qabu makiinaa hin qabu birrii hin qabu jennee yaaddoofnuti seexanni yeroo hundumaa nutti hasaasa jechuudha. Namni Waaqayyoon fuula isaa barbaaddatee argate garuu abdii godhatee jabaatee mootummaa Waaqayyootiif qophaa'ee mootummaa Waaqayyoo dhaala. Lubbuu isaatiin jiraata jechuudha. Yeroo hundumaa barbaadaa garboonni isaa ijoolleen Israa'el jedha. Nuti garboota Waaqayyooti, ijoollee Waaqayyooti. Kanaaf fuula Waaqayyoo yeroo hundumaa barbaaduu qabna. Hin jabaanne wanta ta'eef, abdiin kutannu wanta ta'eef, jabaanne
rakkina keessas cabsinee baana wanta ta'eef dhiphina keessas cabsinee baana wanta ta'eef yoo jabaanne waaqayyoon barbaanne yoo waaqayyotti gara isaatti fiin mana waaqayyoo yeroo hundumaa dhanne yeroo mana waaqayyoo yeroo hundumaatti deddeebine maal ta'an hin jabaanne jechuudha. Kanaaf abbaan keenya Daawit faarsaa 38 yookiin 39 irratti maal jedhe? Waaqayyoon balbala isaatti deddeebi'ee nan kadhadhe waaqayyos gannaa jedhe. Waaqayyoon balbala isaatti deddeebi'ee nan kadhadhe waaqayyos gannaa jedhe. Maal jechuudha kun? Waaqayyo kadhannaa koo na dhaga'e. Rakkina koo keessaa na baasi, gidiraa koo keessaa na baasi, yaaddoo koo keessaa na baasi, cubbuu kootti na dhiqe, fuula isaas nan argadhe, gara isaatti hin deddeebi'e. Waaqayyoon barbaada. Daawit kanaaf egaa abbaan keenya Daawit mana waaqayyootti yeroo hundumaa nan deddeebi'e. Fuula waaqayyoo argachuudhaaf mana waaqayyootti yeroo hundumaa deddeebi'uun barbaachisaa jechuudha. Fuula waaqayyoo argachuudhaaf waaqayyoon argachuudhaaf mana isaatti deddeebi'uun barbaachisaa jechuudha. Fuula waaqayyoo argachuu jechuun yookiin immoo waaqayyoon argachuu jechuun maal jechuudha? Waan gaarii godhuu, waan qajeelaa godhuu, sammuun namaa waan gaarii yaaduu, waan gaarii hojjechuu, waan qajeelaa hojjechuu jechuudha fuula waaqayyoo argachuu jechuudha. Kanaaf ijoollee waaqayyoo kottaa waan gaarii hojjennee waan qajeelaa hojjennee fuula waaqayyoo argannee mootummaa waaqayyoo dhaalla. Waaqayyoon hunda keenya nu haa gargaaru. Wasbaallee እግዚአብሔር